Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko, Ameen. Akkam jirtu hordoftoota miidiyaa keenya, miidiyaa Eseeq, nageenyi Waaqayyoo, kadhannaan haadha keenya Durbee Maariyaamii, gargaarsa ergamootaa fi qulqullootaa, wareegamtootaa fi toloota, lafaaf bakka jirtan hundatti isin waliin haa ta'u. Ameen. Egaa guyyaa har'aa kana yoo eeyyama Waaqayyoo ta'ee kan waliin ilaallu waa'ee bara dhumaatiin ol qabatee yeroo ammaa kana miidiyaalee garaagaraa irratti akkuma argaa fi dhagaa jirru waa'ee goggoguu laga guddaa Efraaxisii fi bara dhumaa irratti kitaabni qulqulluun maal jedhaa kan jedhu bu'uura godhannee kan waliin ilaallu ta'a. Waaqayyoon abbaan keenya hunduma keenyaan waa gargaaru. Egaa lagni Efraaxis akkuma beekamu lagoonni gurguddoon afur Eden gannat keessaa burquudhaan gannata akka obaasan kitaabni qulqulluun nutti hima. Egaa akkuma beekamu lagoota afran kana keessaa inni tokkoffaan Efesoon yookiin Feesoon jedhama. Inni lammaffaan immoo Giyoon yookiin Abbaay isa jedhamudha. Laga Itoophiyaa, laga uummata Itoophiyaa yookiin biyya Itoophiyaa jedhamutti marsuudha jedha kitaabni qulqulluun. Inni sadaffaan immoo Xeegroos jedhama. Inni afraffaan Efraaxis jedhama. Lagoonni kun Eden gannat keessaa burquudhaan gannata akka obaasan seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 10 irraa kaasnee yoo dubbisnee argachuu ni dandeenya jechuudha. Egaa lagoonni gurguddoon kun gannata keessaa Eden gannat keessaa Eden keessaa burquudhaan gannata kan obaasanidha jedha kitaabni qulqulluun. Egaa yeroo ammaa kana lagoota gurguddoo afran kana keessaa lagoonni tokko illee hin gogne jechuudha. Efesoon hin gogne, Giyoon yookiin Abbaay hin gogne, Xeegroosis hin gogne. Isaan kana keessaa garuu akkuma kitaaba qulqulluu irratti raajiidhaan dubbatame lagni Efraaxis gogaati kan inni jiru jechuudha. Lagni Efraaxis kun immoo akka qorannoo saayinsiitti erga goguu jalqabee bara 2006 irraa eegalee akka lakkoofsa warra Awuroopaanotaatti. Amma garuu guutumaan guututti yeroon inni itti gogu akka lakkoofsa warra Awuroopaanotaatti jechuudha bara 2040tti guutumaan guututti in gogaa kan jedhudha jechuudha. Qorattoonni saayinsii waan kana irratti qoratan kaasaa kan jirani. Nuti garuu ammaaf laaluu kan barbaannu kitaabni qulqulluun waa'ee laga kana maal jedheera. Kitaabni qulqulluun waa'ee laga guddaa Efraaxis kana akkam jedhee dubbata kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Egaa kitaabni kun kitaaba qulqulluu irratti lagdi guddaan kun yookiin lagdi guddaan Efesoon jedhamu kun Efraaxis jedhamu kun kitaaba qulqulluu bara kakuu haaraa keessatti qofa jechuudha. Yeroo lama barreeffameera. Yeroo lamaan immoo bifa nama sodaachisuunidha jechuudha kan inni barreeffamee taa'ee jiru. Inni tokkoffaan isaa mul'ata Yohaannis boqonnaa 9 lakkoofsa 14 irrattidha inni kan barreeffamee jiru. Lammaffaan immoo mul'ata Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 12 irratti bifa nama sodaachisuun lagni kun barraa'ee kan jiru. Egaa akka inni gogus barreeffamee jira jechuudha. Kitaaba qulqulluu irraa dursa mul'ata Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 12 irra kan jiru kallattiidhaan ilaalla jechuudha. Egaa ergamaan inni ja'affaanis jira. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 12 irratti ilaaluu ni dandeessu. Ergamaan inni ja'affaanis laga guddaa Efraaxis irratti xofoo ni dhangalaasee yookiin tsuwwaa ni dhangalaasee jira. Kara baha biiftuutiif mootota kara baha biiftuutiif dhufaniif daandiinis akka isaaniif banamuuf daandiin akka isaaniif qophaa'uuf lagichi ni goggogee jedhee kitaaba qulqulluu irratti barreeffamee jira jechuudha. Egaa ergamaan inni ja'affaanis maal godhe laga guddaa Efraaxis jedhamu irratti xofoo ni dhangalaasee jedha. Yeroo inni xofoo kana dhangalaasu kara baha biiftuuti mootota dhufaniif daandiin akka banamuuf lagni Efesoon ni goggogee jedheetoo dhiifama. Lagni Efraaxis ni gogee jedheetoo kitaabni qulqulluun mul'ata Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 12 irratti bal'inaan kaaseera. Egaa samoona kana miidiyaa garaagaraatiin akkuma argaa jirruu fi akka dhagaa jirtan laga kana keessa lagni kun gogaa akka jiruu fi ariitiidhaan gogaa akka jiru namoonni baay'een gabaasaati kan isaan jiranii. Miidiyaaleen gurguddoo addunyaa kana kan akka BBC, kan akka Aljazeera egaa warreen waa'ee kana hin dubbanne hin jiran jechuudha. Miidiyaa biyya keenya keessaa kan akka ETV jechuudha dabarsaatiidha kan isaan turani. Lagni kun baay'ee qannasaa akka dhufee fi lagni kun gogaa akka dhufe egaa dubbataniiru jechuudha. Egaa akkuma viidiyoo kana laalaa jirtan jechuudha. Lagni kun akkasitti goggogee dhodhowaati kan inni jiru jechuudha.
maalidhaaf goggogaa kan jedhuuf mul'ata Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 2 irratti jechuudha. Ergamaan inni du'aas deemee samii irratti jechuudha. Boqonnaa 16 irraa kaastanii gaafa ilaaltan mana qulqullummaa samii irraa keessaa ergamoonni gadi ba'anii ergamoonni 7 akka isaan gadi ba'an ergamoonni 7 kunis immoo xoofoo badii kan Waaqayyoo jira. Xoofoo badii Waaqayyoo kana lafarratti akka dhangalaasan kan jedhu sagalee guddaan samii irraa ni dhaga'ame jira. Yookiin mana qulqullummaa isaa keessaa ni dhaga'ame jira jechuudha. Mana Waaqayyoo keessaa yookiin teessoo Waaqayyoo irraa deemaatii ergamoonni 7 kun xoofoo badii gurguddaa 7 dhaqaatii addunyaa irratti dhangalaasaadha. Addunyaan kun naaf ajajamaan jirtu. Addunyaan kun waan gaarii hojjechaa waan hin jirreef xoofoo kana dhuguun dirqama ishee waan ta'eef dhaqaatii dhangalaasaa jedheeni jedha. Inni ergamaan inni jalqabaa deemeetoo xoofoo badii kana lafarratti dhangalaasee jira. Xoofoo badii kana lafarratti dhangalaasee yeroo sanas jedha milikkita bineensichaa warreen barreeffatan jedha. Adda isaan irratti harka isaan irratti warreen godhatan milikkita 666 jechuudha. Akkasumas fakkii bineensichaatiif yookiin seexanichaatiif warreen sagadan namoota san irratti dhukkubni hamaan nama nyaatu akka nama hooksisu jechuudha. Dhanna namaa kutee kan gatu dhibeen adda addaa isaan irratti ba'ee jedha. Warreen hordoftoota 666 yookiin 666 warreen jedhamanii waamaman kana irratti madaan hamaan isaan irratti dhufee jedha jechuudha. Ergamaan inni lammaffaanis xoofoo sana fuudhee dhufee jechuudha. Xoofoo ammeenyaa sana galaana keessatti ni dhangalaasee jedha. Galaana keessatti ni dhangalaasee. Akka nama du'ees galaanni sun hunduu dhiigatti jijjiirame jedha. Warreen yookiin lubbu qabeeyyoonni bishaan keessa jiraatanis hundi isaaniitu ni du'anii. Galaanni yeroo dhiigatti jijjiiramu warreen galaana keessa jiran hundi isaanii akka isaan du'an kitaaba kanarratti barreessira jechuudha. Inni kan biraa ergamaan inni sadaffaanis jedha. Ergamaan inni sadaffaanis xoofoo badii sana fudhatee burqaa lageenii fi lageen keessatti ni dhangalaasee jira. Innaanni burqaa lageenii fi lageen keessatti dhangalaasu burqaan bishaanii hundi dhiigatti ni jijjiirame jira. Ergamaan bishaan burqaa kanaas akkas jedhee jira. Kan turtee fi kan jiraattu kara fuulduraattis kan jiraattu boodas kan jiraattu yaa qulqulluun nana yaa Waaqayyoo akkanatti waan murteessiteef ati qulqulluudha. Isaanis akkasuma dhiiga qulqullootaa fi raajotaa dhangalaasaniiru waan ta'eef ati immoo dhiiga isaan obaaste. Inni kun immoo kan isaaniif qophaa'edha waan ta'eef murteen kee sirriidha jedhee yeroo inni dubbatu nan dhaga'ee jedha. Egaa murteen ati kennite sirriidha. Murteen ati kennite firdiin ati kennite hundisaa sirriidha jedhee jedha ergamichi. Kanaaf warreen dhiiga namaa dhangalaasan hunduu bishaan dhiigatti yeroo jijjiiramu san dhiiga sana akka dhugan dheekkamsi kun akka lafarratti uumamu in dubbata jechuudha. Inni kan biraa ergamaan inni afraffaan jedha. Ergamaan inni afraffaanis xoofoo badii kana fuudhee biiftuu irratti ni dhangalaasee jira. Biiftuunis dhala namaa hunda akka ishiin gubduuf aangoon ni kennameefii jira. Akka ishiin gubduuf aangoon ishiidhaaf ni kenname. Namoonni lafarra jiraatanis ho'a ishiitiin ni gubatanii jira. Egaa ho'i akka malee akka baay'achaa deemuu fi yeroo ammaa kana jijjiiramni qilleensaati jechuudhaan namoonni qorattoonni saayinsii kan dubbachaa jiran ho'i hamaan amma ka'aa jiru kun kitaaba qulqulluu irratti xoofoon badii yookiin xoofoon ammeenyaa dheekkamsi Waaqayyoo biiftuu irratti akka ta'u biiftuun immoo humnaa ol akka nama gubduu fi namoonni lafarra jiraatan hunduu biiftuutiin akka gubatan mul'ata Yohaannis irratti barreeffameeti jira jechuudha. Kanaaf amma ho'i amma jiru kun mallattoo bara xumuraa yookiin gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos kabajaan dhufuudhaaf yeroo jedhu mallattoolee gurguddoo isaan dursa ta'an keessa 7 ta'an keessa isa afraffaadha jechuudha. Biiftuun humnaa ol akka ishiin nama gubdu ta'e yeroo kana namoonni lafarra jiraatan Waaqayyoodhaaf kabaja kennuu dhiisanii gaabbii galuu dhiisanii Waaqayyoo biiftuu irratti aangoo qabu kana biiftuu kana
akka barbaade gochuudhaaf waaqayyo isaangoo qabu ni arrabsanii gaabbis galuu hin barbaanne kabajas waaqayyoodhaaf kennuu hin barbaanne jedha. Egaa namoonni yeroo ammaa maal akka jechaa jiran waaqni hin dulloome maaliif nu fixa jechuudha. Namoonni baay'een kan yeroo gunguman ni argina jechuudha. Gaabbii galuurra namoonni yeroo sanii akka gunguman qulqullichi Yohaannis bara 98 Kiristoos erga gara samiitti ol ba'een booda jechuudha. Bara 098 jechuudha 0098 mana hidhaa Fixmoo jedhamtu keessa taa'uudhaan bara dhumaarra wanna ta'u kana bal'inaan barreessira jechuudha. Ergamaan inni shanaffaanis xofoo badii sana fuudhee teessoo bineensichaa irratti yookiin 66 namicha bakka bu'e san irratti ni dhangalaase. Kanaan booda namoonni dhukkubarraan kan ka'edha. Dhukkubarraan kan ka'e arraba isaanii hanga nyaachuutti ni ga'u ture jedha. Mootummaan isaas dukkana ni taate jedha. Siqaa isaaniirraan yookiin hammee rakkina isaaniirraan kan ka'e immoo arraba isaanii ni nyaatu ture. Waaqayyo samii irra jiraatus ni arrabsu ture. Hojii isaanii hamaa kanarraas deebi'uu hin barbaanne gaabbii galuu hin barbaanne ture jedhee Yohaannis kaa'eera jechuudha. Inni ja'affaan jechuudha akkuma dura kaasne laga isa ja'affaa laga isa guddaa laga guddaa Efraaxis jedhamu irratti xofoo hammeenyaa kana yookiin xofoo dheekkamsa waaqayyoo kana inni dhangalaase. Yeroo inni dhangalaasu akkas ta'e jira. Warreen mootota karaa baha biiftuutiif dhufaniif daandiin akka banamuuf lagni guddaan Efraaxis jedhamu kun ni gogee. Lagni guddaan kun ni gogee jedha. Kana boodas jedha. Kana boodas bineensicha isa jalqabaa jedha. Yaa bineensonni lama akka isaan ka'anii mul'ata Yohaannis boqonnaa 13 irraa kaastanii dubbisuu hin dandeessu. Bineensi inni tokko galaana keessaa akka ba'e bineensi inni lammaffaan jedhee too bal'inaan kaa'eeraati. Isa kana bal'inaan dubbistanii argachuu ni dandeessu. Afaan bineensa isa lammaffaa keessaas hafuura xuraa raacha fakkaatan saditu isaan keessaa innaa ba'anii arge jedha. Hafuura xuraa sadantu keessaa ba'e. Mallattoo yookiin dinqii garaagaraas ni hojjetu ture. Hafuura seexanaati waan ta'eef jechuudhaan akkas gochaa guyyaa waaqayyoo waraana ta'uuf yookiin waraana dhumaa guyyaa waaqayyoo ta'uuf waraana isaanii akka geessaniif afaan warra Ibraayisxiitiin bakka Armaa Geedoon jedhamtutti akka isaan sassaabamanii fi achirratti waraanni guyyaa dhumaa yookiin waraanni Armaa Geedoon jedhamu waaqayyoo fi seexana gidduutti hordoftoota waaqayyoo fi hordoftoota seexanaa gidduutti waraana gaggeeffamudha. Waraana guyyaa dhumaati. Kallattiidhaan waraanni kun akka dhumateen kallattiidhaan waaqayyoon kabajaan ergamoota isaatiin marfamee yeroo itti dhufuudha jechuudha. Kanaaf baay'ee sodaachisaadha kan jedhamaa jiruuf jechuudha. Fi namoonni addunyaa osoo nafiin qorattoon saayinsii odoo nafiin inni kun mul'ata Yohaannis irratti kan barraa'edha. Lagni kun gogeera taanan barri kun bara dhumaati. Barri dhumaa geera jedhaniitoo baay'ee sodaa qaban ibsaati kan isaan jiran jechuudha. Namoonni biyya keenyas baay'een isaanii sodaachaati kan isaan jirani. Isa kana garuu sodaachuun akka nama hin baasne gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kunoo durseetii hundumayyuu isinitti himeera jedhee wangeela Maatewos boqonnaa 24 lakkoofsa 25 irratti akkuma dubbate waaqayyoon hundumayyuu dursee waan nutti himeef gaabbii galuudhaan qophaa'uun kara waaqayyootti deebi'uun cubburraa deebi'uun barbaachisaa ta'a jechuudha. Egaa dheekkamsi kanatti aanuudhaan inni torbaffaan ta'u immoo waaqayyoon ergamaan kun xofoo badii waaqayyoo kana jechuudha. Xofoo dheekkamsaa waaqayyoo kana jechuudha. Maal irratti dhangalaasee qilleensa irratti ni dhangalaase. Kana booda mana qulqullummaa keessa raawwateera xumurameera kan jedhuun nan dhagee jedha. Kana boodaadha jechuudha waaqayyoon kabajaan ergamoota isaa wajjiniin marfameetoo kan inni dhufu jechuudha. Kana booda sochiin lafaa ni ta'e laftis ni raafamtee jedha. Ilmi namaas jedha erga lafarratti uumame jalqabee hanga yeroo sanitti rakkoon akkana tokko yoo ta'e hin beeku kara fuulduraattis wanna ta'uu miti. Jedha jechuudha. Kanaaf guyyaan sun guyyaa baay'ee ulfaataa ta'ee fi yeroo baay'ee rakkisaa ta'edha jechuudha. Lafni Efraaxis goge jechuun jedhee laguma goge jechuu osoo hin ta'in
callisee waan lagdi goge nutti fakkaachuu hin qabu jechuudha. Lagni kun yoo goggoge kallattiidhaan waraana guyyaa dhumaatu ta'a. Waraana guyyaa dhumaa saniin booda immoo kallattiidhaan waaqayyoon kabajaan ergamoota isaatiin marfamee ni dhufa jechuudha. Kanaaf asirraa kan hubannu ka ammam dhufaatii waaqayyoo guyyaa isaa beekuu baannullee yeroon isaa ammam akka nutti dhiyaachaa jiru, yeroon isaa ammam akka gabaabbachaa jiruu fi haala nama rifachiisuun barri dhumaa ga'aa akka jiru asirraa hubachuun ni danda'ama jechuudha. Inni kan biraa lagni kun goggoguu isaarraan kan ka'e jechuudha. Akka waashaa jechuudha. Balbala kan qabu lagicha keessaa argamaati kan inni jiru. Akka balbalaa wanni fakkaatu laga san keessaa ba'aati kan jiru jechuudha. Yeroo ammaa kana qorattoonni amantii yookiin teoloojistii warreen jedhaman akkasuma immoo qorattoonni saayinsii irra osoo nafiin beektonni amantii osoo nafiin iddoo sanitti ol ga'anii waan isaa laalaati kan isaan jiran jechuudha. Iddoo sanitti iddoo lagni kun gogeessan jechuudha. Yoo ilaaltan samoona kana jechuudha. Miidiyaalee garaagaraa irratti yuutuubii garaagaraa irratti sagalee achi keessaa dhaga'ame jechuudhaan gallakkisaa kan jiran sagalee baay'ee nama sodaachisuu fi sagalee baay'ee ulfaataa ta'e dhaga'amaati kan inni jiru. Inni kun immoo maal inni lagichi erga goggogee lagni sun warreen mootonni karaa bahaa biiftuutiin dhufan akka irra ce'anii fi jedhee kitaabni qulqulluun kaa'eera. Garuu immoo inni kun maal inni iyyi achi keessaa dhaga'amaa jiru kun maal inni kan jedhu mul'ata Yohaannis boqonnaa 9 lakkoofsa 14 irratti kallattiidhaan qulqulluun Yohaannis nu kaa'eera jechuudha. Ergamaan malakata qabatee inni jaaffaanis laga guddaa Efraaxis keessatti kan hidhaman ergamoota afran hiiki jedheeni. Ergamoota afran kan jedhaman ka ergamoota kufanidha jechuudha. Ergamoota samii irraa balleessanii gara lafaatti gad darbatamanidha jechuudha. Ergamoonni bakka lamatti qoodamu. Ergamoota ifaa fi ergamoota dukkanaa yookiin ergamoota waaqayyoo fi ergamoota seexanaati jechuudha. Isaan hidhaman afran kun ergamoota seexanaati jechuudha. Ergamoota kufanidha. Ergamoonni kufan kun laga guddaa Efraaxis keessatti kan isaan hidhamanii jechuudha. Laga guddaa Efraaxis keessatti kan hidhaman kanas ergamoota kana afran hiiki jedheeni jedha ergamichi. Kana booda yeroo sanaa fi guyyaa sanaaf yeroo sanas sa'aa sanaa fi guyyaa sanaaf jedha ji'a sanaa fi waggaa sanaaf kan qophaa'an ergamoonni afran sisoo yookiin tokko sadaffaa namoota akka ajjeesaniif hiikamanii jedha. Akka ajjeesanii fi akka balleessaniif ni hiikamanii jedheetoo mul'ata Yohaannis boqonnaa 9 lakkoofsa 14 irratti dubbateera jechuudha. Egaa seexanoonni afur laga san keessatti hidhamaniitoo jiru jechuudha. Seexanoonni kun immoo bara dhumaa kanarra jechuudha akka isaan gallakkifamanii fi akka isaan hiikkataniif qulfiin ibidda barabaraa qulfiin Si'ool jechuudha akka isaaniif kennamee fi qulfii Si'ool sana banee seexanoota hidhamanii Si'ool galan akka inni achi keessaa baasu kitaabni qulqulluun kun nutti hima jechuudha. Egaa samoona kana yoo dhageessaniirtu ta'e ka yuutuuboota garaagaraa irra deemtanii dhaga'uu hin dandeessu. Asirratti isinii kaa'uudhaaf kooppiiraayitii waan ta'eef xinnoo isheen xiqqoo ishee waan ulfaatuuf jechuudha. Kooppiiraayitiin hin eeyyamu waan ta'eef yuutuub irratti asirra viidiyoo kanarra isinii kaa'uu hin dandeenye. Haa ta'uti garuu sagaleen sansalata ittiin hidhamanii jechuudha. Sibiilli ittiin hidhame irra warri kutee iyyaati kan dhageessisu jechuudha. Sagalee baay'ee nama jibbisiisudha. Yeroon inni itti hiikkatu jaalannus jibbinus yeroon inni seexanichi itti hiikkate addunyaa kana immoo waggaa 3-6 akka inni bulchu kitaaba qulqulluu mul'ata Yohaannis boqonnaa 13 irratti barreeffameera waan ta'eef yeroon isaa akka ga'ee fi gallakkifamaa akka jiru asirraa hubachuu hin dandeenya. Akka inni ba'een immoo namoota sisoo namoota akka inni ajjeesudha jechuudha. Asirraa hubachuu kan dandeenyu. Sisoon addunyaa kanaa jechuudha. Namoonni addunyaa kanarra jiraatan yeroo dhiyoo kana jechuudha biiliyoona 8dha kan inni galee uummata biiliyoona 8 keessaa biiliyoona 2 kan ta'u akka ajjeesu hangoon kennameef jechuudha. Kanaaf yeroon kun yeroo ulfaataa ta'uusaa yeroo dhufaatiin waaqayyoo yeroo kamiyyuu caalatti dhiyaate ta'uusaa beekne karaa waaqayyootti deebi'uu gaabbii galuu fi karaa waaqayyootti ganamaaf galgala bo'uun barbaachisaa ta'a jechuudha. Kitaabni qulqulluun akkas jedha waan ta'eef kuni ta'uun dirqama waan ta'eef of eeggadhaadha. Hirrifatiinaadha jedha jechuudha. Rifachuu osoo hin ta'in namoonni baay'ee rifachaati kan jedhan samoona kana. Rifachuu osoo hin ta'in inni guddaan isaa
gaabbii galanii kara waaqayyootti deebi'uudha. Kun ta'uun dirqama waan ta'eef wanni waaqayyoon dubbate hundi isaanii ta'a waan ta'eef isa kana immoo rifachuu osoo hin ta'in qophaa'anii eeguun barbaachisaa akka ta'e wangeela Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 48 irratti hundi isaa ta'uun isaan oolu waan ta'eef rifatinaadha jedhe. Boqonnaa 24 lakkoofsa 6 dhiifama. Wangeela Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 6 irratti hundi isaa ta'uun oolu waan ta'eef jabaadhaan rifatinaaf eeggadhaa jedheetoo waaqayyoon dubbateera jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jaalannus jibbinus kabajaan yeroo inni itti dhufu dhiyaateera jechuudha. Dafee dhufaa jechuudha waaqayyoon. Gooftaan koo dafeen dhufu in tura kan jedhu jiraate inni garbicha nama namneedha jedhee wangeela Maatiyos 24 lakkoofsa 48 irratti dubbateera waan ta'eef. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kabajaan dhufuudhaafi kabajaan yeroo dhufutti immoo hundumti keenya akka hojii keenya waan argannuuf gatii hojii keenya akka argannuuf waan gaarii hojjechuudhaan gaabbii galuudhaan kara waaqayyootti deebi'uudhaan ganamaaf galgala waaqayyootti bu'uudhaan yeroo hundayyuu jabaachuudhaan kara waaqayyootti bu'uun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf nutis kana goonneetoo qophaa'uu qabna. Cubbuu keenyarraa gaabbii gallee kara isaatti deebinee dhaaltuu mootummaa isaatii faarfattu maqaa isaatii akka ta'an waaqayyoon hunduma keenyaan waa gargaaru. Kanaaf jabaadhaadha. Yoommoo viidiyoon kun ergaan kun gorsi kun isinitti toleera ta'e subscribe gochuudhaan akkasumas like share linkii kana immoo share gochuudhaan yoommoo irra caala jaalattan jechuudha. Fi gaafii qabdan hundaaf immoo koomentii kan jedhu jala irratti yaada qabdan kaa'uu dandeessu jechuudha. Kanaaf isa kana laaluudhaan namoota kaanis dhageessisuudhaan akka gahee mataa keenya taphannu gamanuma maqaa waaqayyootiin isin gaafadha. YouTube Eseq Tawaahidoo Tube kan jedhamu kana subscribe godhaadha. Eseq jechuun siif jecha kanan jibbame jechuudha. Tawaahidoo siif jecha kanan jibbame jechuudha. Amantii keenyaaf jecha jibbamuun akka jiru ibsuudhaaf jechuudha. Eseq jechuun siif jecha kanan jibbamedha. Tawaahidoo siif jecha kanan jibbame jechuudha. Hiikni isaa kanaaf Eseq Tawaahidoo kana subscribe like share gochuudhaan gamanuma sagantaa keenya akka hordoftan maqaa waaqayyootiin isin gaafadha. Kakaasee kan nu jalqabsiise kan nu xumursiise waaqa abboota keenyaatiif kabajni ulfinnaa ta'u galannaa ta'u abbaaf ilmaaf hafuura qulqulluudhaaf ulfaata fannoo isaatiif deessuu haadha isaa Dubree Maariyaamiif hanga bara baraatti ameen.